Tola Rabbiin isinitti oolerraa eegale. Rabbii takkaa biyya Jimma keessaa hongeen itti buutee ummanni Jimmaa beelahe, midhaanii fi bunni isaa tabalaashee jedhamu takkaa dhageenyeen beeknu. Ammallee budaan isin hin tuqin. Ijji budaa isin hin ildimin. Ijji haasidaa isin hin argatin. Diin jaallattanii, ulamaa keessan jaallattanii. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Salamtaa jaalalaa, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dura dursoo baga Rabbiin guyyaa kanaan isin gahee, guyyaa hadiifni rasuula Rabbi isin keessa qubateen baga Rabbiin isin gahe, guyyaa maddi hadiisa rasuula Rabbi irraa dhoohe, layni carraan layni hadiisa Nabi Muhammad isin keessa yaa'uu baga Rabbiin ittiin isin gahe. Kaleessa irraa jalqabee biyya keessan aanaa Geeraa keessa yeroo deemu, biyya lafti isaa jiidhaa, namni isaa garaan jiidhaa, wanti inni nyaatu jiidhaa, ka harki isaa fi kiisiin isaa jiidhaa, bosona keessan ulataa, sagalee isaa dhageeffataa, aananii fi damma keessan nyaataa, lafa Rabbiin ittiin isin qananiise, ittiin isin badhaadhesse kana keessa deemaa har'a wal agarre. Rabbii waliin nu gahe, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Deeggarsaa fi dhaamsa gurguddatu asirraa deemaa ture. Takbiir! Hedduu jaallattaniimi. Mee namni haqiiqaan Rabbumaaf hin jaalla jettu mirga ol kaasu. Takbiiraan mirkaneessa. Amma gaa namni nama jaallatu nama irratti adabannamu. Ni dhageessa moo hin dhageessu? Namni nama jaallatu sana diiniif jaallata, ulfinaaf jaallata, zaataan jaallata, akiraaf jaallata. Adabannamu wacuun sagalee keessanii jecha wanni inni jedhaa jiru dhagaan jirtan. Mee namni jaallattu mirga ol deebisu. Takbiiraan mirkaneessa. Wayyaa kun. Mee bakka jirtu ofirra gadi qubban ilaali. Namni jaallattu bichaan gadi ta'a. Namni kaan immoo dhaabadhu as ni agarra. Sagalee kee sagalee. Mee yeroo tokko jaalala isaa Rabbi si haa kennu. Rabbi jaalala ofii si haa kennu. Aamin jedhime. Aamin jedhime. Kalimaa takkatti isinii haa deebi'u inshaallah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Haasawa kiyyareef tola Rabbiin isinitti oolerraa eegale. Rabbii takkaa biyya Jimma keessaa hongeen itti buutee ummanni Jimmaa beelahe, midhaanii fi bunni isaa tabalaashee jedhamu takkaa dhageenyeen beeknu. Ammallee budaan isin hin tuqin. Ijji budaa isin hin ildimin. Ijji haasidaa isin hin argatin. Diin jaallattanii, ulamaa keessan jaallattanii, har ammoo gaagura kinniisni damma hadiisa Nabi Muhammad keessatti dammeessu qubsiiftan har'a. Dammi sun achi fagorraa dhufee isini dammeessitanii, gaagura hidhattanii, daraaraa taatanii, bakka abaaboo dammi irraa biqilu, dammi irraa maddu taatanii, yoo ilmaan teessan halqaa tana keessaa dhabamte, bakka ilmiin irraa qaramu kana keessaa ilmaan keessan dargaggeessi dhiiraa dubartiin keessan dhabame, bishaan laga isin jala yaa'urraa isinumatu of agabee dheebuudhaan biratti du'e. Aalima har'a qubsiiftan, qullaaba darasaa har'a qubsiiftan kana, qubsiisa lafarraa osoo hin taane qubsiisa lafee irraa, qubsiisa nafa irraa isinii haa ta'u. Ilmi hadiisa rasuula Rabbi akkuma har'a simattanii, akka gaafa ummanni muhaajiraa Nabi Muhammadin faana biyya Makkaa gadi dhiisanii Madiinatti galan simattan, isin har'a qullaabni darasaan dhufanii isin keessa qubatan akka muhaajiraati. Isin warra ansaara, warra Madiinaati har'a isin. Kanaaf guyyaa har'aa. Xiyyeeffannaan guddaan irratti gaggeeffamu mallaqa funaanuu, midhaan walitti qabuu, mana ijaaruu qofa osoo hin taane, ilmi waan kaayyoo qubsiifameef sanirratti ilmi hadiisa Rasuula. Kanaaf dhaamsi isinii dhaamu, dargaggeessi, dhaamsi isinii dhaamu, dargaggeessa suusii adda addaatiin qabamee barumsarraa fagaatee, biyya keessatti balaasha'ee, dubartii qofa janaajjanuu qofa deebi'ee, muuziqaa fi TikTokii qofaan faalamee, dargaggeessa kanaan biyyi ijaaramtu. Dargaggeessa akkanaa ummanni Muhammadin eeggatu. Biyyi kun gara galchuu gara gala gaafa dargaggeessi kararraa maqe. Biyya ka harkaa qabu har'allee, borillee, abdii boriillee, abdii har'aallee dargaggeessa. Biyyi dargaggeessi keessatti balaasha'ee pilooniin akka makiinaa keessaa yaa'e, biyyi sun numa jigdii. Dargaggeessa akka sahaabaa Rasuula Rabbi isin haa taasisu. Duuba kanaa na jarjarsu jiranii. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Allahu Akbar! Takbiir! Yaa jama, mee akkanuma namni jaallattan gadi ta'a, ammas naman isinii dabalaati. Akka goonu, obboleeyyan kiyyaa, wanni baaneef hin dalagamne. Gabaa waan baatee dalagdi jedhan. Sheenni kun wayii qubata jennee aalama kana waliin qabani. Mee namni sheeka kanan qubsiisa jettu asumarraa birrii 10,000. Tamsaasa Islaamaa, miidiyaa barakaa, badhaasa Rabbiidha kan nuu qabnu harkaa, kidmaadii isaatii wareegaa dakaa. Tamsaasa Islaamaa, miidiyaa barakaa.